Ani ilmiin nama qaraasisaa jetteeti shamara biyya Arabaatirraa callaatiif godhu jirta yaa hattuu balaa. Awoomaa tana filatte. Awoomaa tana filatte obboleeso. Yaa qalamee yeyyii mutawwara uffatte maa tana filatte. In agarte ni beeynaa ni bar wal beeyna. Mana wal gallu wal beeyna. Akka nama tujjaaratti jimaa qarshi 2000 bitatee deddeema bar. Xarraqxee maallaqa hattuuti sin beekaan. Sin beekaa sin beeka maalummaa keetiin si beeka. Aboo maali dhiirummaan akkanaa tun boo. Dhiirri gabbe'ee cabsee qabqabii dalagee laffa'ee hammaala baadhateetiti yoo jaartii isaa qabaatees intala yoo qabaatees haadha isaatis akkasiin nafaqa malee maallaqa namaatiin mudawwara uffatteeni akka tujjaaraa nurra godhattaa yaa xarraqqee. Aboo waan tana agartanii jirtan moo hin agarre? Aboo salphina akkami moo tun dubare? Aboo salphina akkami? Gurbaa hadiisa lama walitti araarsuu hin dandeenye ustaada ja'aniin anaanillee naan hin ja'ina hakiim hakaa naan ja'a sababaa joollee sanittiin arkaa maqaa ustaadaatii fi sheekaa jibbeen sin ja'an. Akka nama ustaada mudawwara bar goggorattee bar saaliha maxxalte hadiisa lama wali araarsi yoo jetteen hin dandeessu. Hunnooti gabbaatee TikTok keessa irratti bar xarraqqee wali qabamte.